Ashamaa harka fuune hordoftoota Gannii YouTube, nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaadhaan, galata Waaqayyo. Isinis baga nagaa taatan jecha, har'a immoo viidiyoo addisiidhaan dhufnee jirra. Akkuma jirru laal maatiin jiru godha nyaanti illee hin jirti, mataa naa dhawweeddi jechuudha. Yoo egan biyya galeen immoo mataa hin dhaanne jechuudha. Har'a mataan sii dhaanaan jette, akkatti ishiin naa dhooftu ilaalla. Nagaa gaafadhu. Nagaa jirtu jedhin kaa. እና ያው hin sodaatti, ያው maal hin sodaatti. Hin hara hin affaarii miti, dhugaa rabbi goofasii namaati. Inni akkas isiniin jedha, kamee mataa kan akkatti ishiin hojjechuu laalla jechuudha. Naqarramee moo washii jechuudha irra kaa'ee hordoftoota koo wajjinumaan laalla. Inni koo mucichi tokko illee asitti nu jeeqaa jira, durriyyee wayii tokko jira. Indee kun isin godheeyyuu kunooti. እና akkas isiniin jedha hordoftoota kooyii, warri maatii naaf hin taane maatii naa taa'ii, subscribe godhaayii na jajjabeessa isin jedha. Kina hunda isin abbaatuun immoo isin miillatee laala jira jechuudha. Ayinaffaariidha innillee kaameraa laalee achi deemaa jira jechuudha. Innaa mee mataa kana akkam akka isheetti itti ooftu jidduu jidduudhaan isin waraaba. Amma mee amma xiqqoo ishii jajjattutti booda walitti deebina isiniin jedha. Kina mucaa durriyyee kanaaf akkatti hojjetan dhabnee jira jechuudha. Amma immoo cawaa ta'ee jira, argitee? Cawaa ta'e ilaali, akkasitti ishee argitee jira. Argitee? Guddadhu. Innaa kinoo akkuma argitan mataa kooti jechuudha. Jigee jira miti. Kan wiigitti godhu. Addaatti. Wiigitti godhu. Innaa rabbi hin dhiisna ta'ee maal akka goonu hin beeku jechuudha. Isaa kun nutti hin tolle maaramii jechuudha. Mucaa dhafu jechuudha. Takka mataa qabee na gottota jechuudha. Oh my God. Si hiinuu luka kee lamaa walitti. Innaa guzi mataan immoo mataan koo immoo hin rukkota jechuudha. Yeroo kam hojjetamee dhumu? Yeroo kam? Mucaa. Hanga torban nama fixa. Eh? Hanga torban. Torbee tokko mul'u ta'e maali? Walakkaan dhoofnaa. Borus walakkaa. Iftaanis walakkaa. Jennee amma torban tokko hin turraa jechuudha. Maaloo nama coorini? Innaa akkas isin jedha hordoftoota kooyiin, daa'imaaf yaa'u namatti hin tolu maaramii jechuudha. Daa'imni koo baay'ee nama dhibdi, dhugaa waaqa. Indee? Qalaalidha. Ee waaqa. Inni akka himee daa'ima Umurii isin gabaabsa. Daa'ima guddisuun akka himee. Daa'ima guddisuun baay'ee guddaa, baay'ee ulfaata. Waaqa. Maal xuuxoodhaan guddisu, xuuxoo mamaa inni? Maara. Egaa akkas taanaan daa'ima xuuxxotti kenna. Xuuxoo maan guddisu? Inoo yeroo mataa dhaatan akkasi nama dhibe. Mee mamaa okkora haxxata. Mataan elu. Akkatti siif hiluun jedhe. Mee mataa isaatu iyyuu guddate koo. Amma mataa koo na dhaana. Indee? Maaloo mudhu mataa siruu isaatu. Murtoon eessa jira? Ganni nan barbaada ka'ee ture. Ani hin beeku bakka jiru. Bifee keessa hin jiru. Komodiina keessa. Hin beeku. Eessa akka godhe biree. Mucaan qaba moo mataan qaba? Akka affalan hin qabdu. Ani maalan godha ishii gaamee natti malee. Argitanii? Kanaan akkanaan akkanaan jira. Anama jechuudha. Maaramii mucaan kun kufeerra jechuudha. Borqoqqi jedhaarra qoyee intini kanarra. Nakka affalle. Galchi mee. Adillee. Kootu baaba. Haa fuudhiis bakka mataa. Maaliif akka? Kun maal goona ree? Dhugaa maal goona? Idisti zaga. Achi taachisime bayyisuusumnaa hordoftoota koo, kana mucaan afasaa nu godhachaa jira, dhugaa rabbi jechuudha. Guyyaa immoo rafee ture jechuudha. Yeroo inni rafsan nuti immoo hojii hojjechaa turre, ishiinis hojii qabdi. Inni akka affallee fixne. Dhugaa ammas dhufe, bakka dhiisishi qomee ittiin dhaaba. Hordoftoota koo, kina jechuudha, mataa shaggaa ture, dhugaa waaqa shaggaa naa dha'aa turte jechuudha. Daa'imni boossee abboo balaa nutti buuste, innaa asitti immoo mataan hafee jira jechuudha, hin xumuramne. Innaa ammoo hafe kana ammoo ofuma kiyyaa inni itti xumuradha. Nama mucaan hojii jechuudha hin bo'aa, dhugaa rabbi jechuudha. Naanta daa'imni yoo hojii hojjettu gidiraa gootii hin boossii maal jechuudha. Inni baay'een jaaladheen ture jechuudha, mataa naa dhoofte jechuudha, dhugaa mataan koo dhahamee hin beeku. Yaa hojjetu illee ofuma kiyyaan dhaadha mallam naa dha'uun jiru. Asitti immoo shagganaa gootee naa dhaarte jechuudha. Nanti akka mee wigii kanatti godhadhu, wanti isaa akka mucaa kana haa tolu. Rabbi eebbifamishi. Ni dhugaa. Na. Dhugaa. Na kan kiyyaan itti fixa kadhaa ishii kana maal godha ree keessallee dhagaru. Amma sabani akkam taasisamu? Noo deemuu dan jechuudha galgalaa jira waan ta'eef akka mana galu amma kana wajjin oollee dabbaramne hin oollee fataachaa wajjin oollee mucaa duriyyee kanaaf haa tolu kan maalan godhare. Akka tasiniin jedha hordoftoota kooyi nu jajjabeessa oolmaa keenya guyyaa tokko tokko tokko. Galatoomaa jedhiin babbareedu. Nagartanii filaa akka tishii mataa irratti godhatte akka warra maal jedhamayyuu. Hojii kiyya. Maal jedhamayyuu warri akkatti godhatanii sirban tokko. Walloodha. Ee akkuma isaanii mataa suuqqattee jechuudha. Kiyyeessatti suuqxa. Eeyyaan gala. Akkas isiniin jedha hordoftoota kooyi. Amma immoo ofuma kiyyaan dhaadha baqqaa amma viidiyoon biraatti walitti deebinutti nagaadhaan naa tura baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Nu jajjabeessa. Nu jajjabeessa subscribe godhaayi ishee wajjiniin akkanumatti tokko tokko hin hojjenna jechuudha. Kaleessa isin hojjenne turre biddeen yoo toshinu ka mo'aa keenya agarsiisaa turre waan ta'eef arras immoo yoo mataa dhoofnu borus immoo akkasumatti jechuudha adda dawwala agarruun anis mana ishee dhaqu isheenis mana kiyya dhuftu akkasitti wajjiniin hojjannaayi nagaadhaan turaayi baay'ee amma nu bira cillima kannaan ta'e dukkana dukkanaa irra nurraa galaayi. Nu amma galuuf kaanee karaa manaayi. Inni keenyas nu yaaqaa jira waan ta'eef. Qaama nagaan bulaa chaa chaa chaa. Kinoo amma immoo hordoftoota koo yaa goddanyaan xiyyaa mataa kiyya naa hojjettee waa irratti xumurteerti jechuudha. Yaa galtee jirti. Jidduudhaan immoo mabraatiin qoxaariin hin dhumatee jechuudha nurratti cufatee ture. Mabraatii faana intinii faana irratti ibsaa turte jechuudha. Yaa amma gadi ba'uun eda waan ta'eef yaa galgala illeedha yaa akkabaabii sa'aatii 12 minaaminaati jechuudha. Waan gadi ba'uudhaaf ta'ee fi mataa koo eegan akkanatti dhaadhee waan redhee innaa isa kana ni beektan jedheen yaada jechuudha. Jeelii jechuudha. Baay'ee jechuudha warroonni mataan keessan fuuldura faasin jalaa caccabe jechuudha kana fayyadamuu ni dandeessu. Innaa ishii tana jechuudha. Kaazaan akkas gootaniiti mataa keessan akkasitti baafattu jechuudha. Minima kun immoo wanta intinii kan qabu miti jechuudha. Cubbuu waan sanitti ta'u miti jechuudha. Maalatee aartifishinii ta'e yookiin wiigii yoo godhatee deemee jiree kana namni jechuudha. Innaa mataa keessan akkasitti baafattanii baay'ee illee otoo hin taane jechuudha. Innaa yoo mataan kee fuuldura kan caccabaa waan qabuuf jechuudha. Warri hin qabne immoo godhachuu dhiisuu dandeessu jechuudha. Tokko tokko mataan namaa noormaanii kan hin qabu jira jechuudha ofuma isaatii. Fuuldurri isaa kun minimmi waan tokko kan hin qabne ni jiraata jechuudha. Ijoolleen tokko tokko nan beeka. Magaaddi balbala akka akkaan eetan akka. Inni ammoo jira dhiifama addaan kute dhugaa rabbi namni na yaamna inni addaan kute balbala rukutan jechuudha. Isa banuu hin deeme jechuudha balbalicha. Na akka kanatti baradhe gutichaa ammoo hin godhanne jechuudha. Warri gutichaa akka gurra lama dhurattanii rakkatta wajjin. Osoo nama beekee hin godhu dhugaa rabbi yeroon beeku jiru madaamiin koo naa goote jechuudha. Innaa akkasitti fuula koollee uumaan dibadhu jechuudha. Intini kan dibadheera jechuudha. Bakka. Hangaa kanarra hoo dasbooriin natti hin badeera amma koo. Amma ijoollee biyyaa fakkaanne hin deemna jechuudha. Wii matuma kee fuulduraa caccabaa kana biyyeessuus maalumaan akkam akkana isa godhuun beeku garuu dhugaa. Dhimma sana hin qabu jechuudha. Innaa kana fakkaata jechuudha yaa. Gotichaati yalleen uffadhu kalaas nagaa bakka. Innaa jechuudha dhugaa rabbii viidiyoo keenyaa ilaala. Bilis bilisan yeroo bakka yeroon akkana kanaan bichik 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 godhee walitti isinitti isinii fide jechuudha. Naa taphachiisan jedhan innaa shaggaan baafadhee nama yaada hingaa kanaaf hin ga'u. Hin ga'u jechuudha. Asitti immoo mucayyoo qunxuxxi gootee oofte qunxuxxi jedhamu walitti qabdee jechuudha. Inni akkasatti isinin jedha hordoftoota kooyi warri na wajjin hanga ammaa turtanii na jajjabeessitanii guddaa tokko galatooma isinin jedha. Dhugaa rabbi eebbifamaa jecha isiniif hin qabu. Inni amma immoo gadi ba'u viidiyoo waraabuun asirra dura silkii dingata tokko silkii kenna jala amma na caqee pu na jala jedha waan ta'eef na hin qabadhu jechuun nan qabadha garuu shanta keessan godha namni nuti dawwalee bichaadha malee saniin booda viidiyoo minamina waraabu jechuudha. Isaan immoo wakii asuma akkas akkas inni xiqquma qilleensaan ni jedha malee fagaadhe illee hin deemu jechuudha. Innaa akkasatti ni jedha hordoftoota kooyi yaa kootiin qorra waan ta'eef kootii shamaadha. Shaamaa uffadheen ture jechuudha qorra waan ta'eef jalaan immoo ni gurdiin uffadha kana gurdii jechuudha. Akkas isiniin jedha nagaadhaan naa turaa guddaa ta'uu galatoomii amma yaa nu biratti galgalaa jira waan ta'eef.